Nakani sigod sijalli bishaan qabbana sideetusan qonqoo malee si hazzabesan laalaa dila sanata agartesan an kadir ruwayn qabala waan deesu sila samala nabi jiraachuu baate amma yeroo mana kanarraa gabba'u eenyu mana kan taa'u jira kan naadhaami kanneen bardu gaadhan hojii jira takkaan obsi kasii miti obboleessa isaati yoo raayee kee geggeesse maaltu haa dubbii biraa kaami nadaran isa kana ciku jira dhiisin jechuun jira maaliif yoo ittan wanni ati ilaaluu qabdu dhaggeeffadhu wanni ati ilaaluu qabdu kennaan kun obboleessa isaati hagam takka naa wajji cinqamu jira naa wajji rakkachuu jira achittillee ibidda obboleessi isaa isallee keessa buusisan kennaa nama warsaatan eenyu achi akkas ta'e anaa jecha warri viidiyoo kan hubate rakkoo namni ol bahee as gubbatti dubbatu kana namni hubate yaadachi jala sii qoodee fi du'aayi namnichi jala sii godhu san formaata akka taate isinumti nuni beekta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa nuti fayyaa qabnaa isinoo fayyaa qabdanii jirra jirtu isiniin jecha akkasuma gaa alhamdulillahi rabbil alamin nasrarra wayyaa'ee mataadhaan dhaabbatee qonoorra wajjin taa'ee viidiyoon wajjin maru jira. Kana alhamdulillahi rabbil alamin shukrii galanni isaan batinii qalbuu isaa rabbiin nagaan ilmaan isaa keessatti deebi'e. Akkasuma ilmaan Oromoodhaa warra jira deemee naa baasanii waliin illee dararaa meeqa seenanii waliin irree gaa hallayyaa fi caccabtoota caccabanii nagaan baasanii fidan alhamdulillahi rabbil alamin isaanillee galatoonfadhaa baga isaanillee nagaan naaf galanii nasru wajjini isinillee ilmaan Oromoo daawwattoota keenya warri qilleensarraan hordofaa jirtan warri koomentii fi waa hundatti sagalee nu keessanii hatta bilbila gurraatti irratti illee nu bilbiltanii na dubbisuu turtan obboleeyyan kiyya galatoomaa har'a gammachuun ta'isanii hodduun gammadee qonuunaaf fayyee jira wayyaa jira fayyaan gaadhawaata akkasuma gaa kunoo ummaa'inaanii fi nabira jiranii nabiraan deemne anumaa bira taa'u jirti ummaa'inaan eegaa waa'ee saniitiin nabira dhufte manatti illee hin deebine akkasuma sabboontu wallooti illee ni jirti nabira isaan uumamas obboleeyyan kiyya isaanoo fakkaatee hodduun nabira jira kana sani jee maqaa isinii dhowuu hin danda'u wallaahi namni allaan qabeenya qabaachuu nama qabaachuu wayyaadha ilmi namaa hin goomu namni namaan ka'ee dhaabbataa namni kafanachuu ammaan tanaan harkee alaamana isaaniitti dhiisanii dalagaa isaanii dhaabanii narratti deebi'anii anumaa wajjin jiranii kun ogaarraa kun ilaa ammaan bira jirti gaatileen assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jeen daawwattoota kee dubbisiisin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Ashaawuroo baga nagaa jiraatan inni isin jaa. Arraan tana kun gammachuu qabnaa kun nasruu fi haadha mana isaa wal biratti kun gammachuu isaan qabannee waliin isinitti as baanee isin jaa. Akkasii walumaanuu gammannee isinii baga gammattiin inni isin jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya warreen hordoftoota Aishaa taatan hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin biraa jiraatu obboleeyyan kiyya. Warri Aishaa wajjin boobuu turtan rakkachuu turtan hundi keessanuu baga gammattan isillee baga gammattee akkasumatti immoo warri isii bira as dhufee gartee hedduu rakkachuu tures hundi keessanuu walumaanuu baga gammattan sabboontuu walloo dabalatee akkasumatti ummaa'inaan jii hundi keenya yeroo ammaa kana ummaa'inaan nu biratti argamti egaa isinis obboleeyyan kiyya haga dandeessutti tana durallee gaafa dastuu dhukkubaa jiru akkaan gaa eegasillee viidiyoo arkee fi Aashaalleen natti himtetti warra isii cinaa dhaabbate namoota baay'ee ka isiin maqaan beeyne faa jira warra viidiyoo keessan seenin faa jira hundi isaanii obboleeyyan kiyya haa galatoomanii hunda keessan isiniin galatoonfachuu barbaade warra biyya jiruus ka biyya ambaa jiruus hunda keessan xiqqaa guddaa dhalaa fi dhiira warri gartee yaaddoytanii anaaf jecha rakkachuu turtan obboleeyyan kiyya hedduun isin galatoonfadha maaliif jenna rakkoon keessa tures anaaf beekaa akkasumatti immoo mana kanallee Aashaan rakkoo isin keessa turte ni beeyti anillee ni beekaa jechuun maaliif eegaan dhufe haala manni kiyya keessa ture fi haala rakkoo dastuu wajji wal qabatee isaan irra turanillee akkasumatti immoo anilleen arra eegaa wayyaa'ee inshaallahu ta'ala dastuulleen bakka jirtu akka wayyoote taajuun natti himee ture. Bilbilanii ammoo isinlee warama konkolleen natti bishaanleen alhamdulillah taababa qarabbi fayyaamti yoo sanitille na deebisee nasrullee nagaa na baasee duraan qarqabameetin ture kanatti moqoytu akka nama qarqaba jaansanii alhamdulillah gaar gammachuun dasillee wayyoote nasrullee nagaa na bee ilmaan Oromoo mushkobaati yoo son ta'e ilmaan Oromooti wajjin gaachanaa fi hirkoo dagalee na daatanii du'aa idaan cinaa dhaabbattanii isillee naaf hayyiftanii rabbi wajjin gaa kana fayyisu rabbuma egaa keessa gaa du'aayin ta'isanii sana cinaa dhaabbattee nasrulleen fayyaa mana galee ilmoo isaatii wajjin akkana adda addisaa ijoolleen isaa ilaanu baabaa keenya isa kutee nuti madrasaan qaraanuu eegabbaan keenya jira yeroo guddaa wallaahi hordoftoota kiyyoonni mana kana keessatti na jibbisiise ilmaan kiyya jechuudha. Imma jabbaan keenya galu hin qaraan jaanii qaraatii dhiisanii ol deebanii anaa lisaan kana keessaa gabbu qo'uu danda'u yoo gabbee rakkoodha hanga tasiin na bira jirtu sanii alhamdulillah egaa dastuullee haa galatoomu taajuunuttu haa galatoomu innillee obboleessa kiyya
akkasi gaanaa si gargaaraa mana kiyya faatiidhaati mana kiyyaati illee naaf yaada mana kiyyaa malee ilmaan na biran jiranii naan jeeti ilmi namaa ilaanuu odduu nama cinaa dhaabbachuun odduu bareedduudha narraa fuudhee mana isaa geessee obboleettiin illaan obboleettiin asruuti anilleen sodaa takkaan qabaa gizeen isa akkanu san rakkoo keessa waan hin jiruuf jecha dhiiroo har'aan tan obboleettii tiyyitan akkami mana kiyyaa baaftii yoo naan jee nasruun jechuudhaan dhahammocha keessa qabaa alhamdulillah isillee wanni hin baasee achi geessee manni taajuu mana kiyyaa akka dawaa harkattuu antara dhalaatii dawaan san lafa fagoo waan jiru barbaaduu hin danda'u haadha maatii dira tanaati ilmaan kiyya warra naan jiranii sanumaaf hin gaachi geessee haadhuma sanillee ilma dhiiraatiin haa barbaaduu fi haa wallaanu jee. Alhamdulillah amma isillee gartee wajjootee jirti ammoo anillee gartee bilbilaan isin gaa wajjootee malee anillee bilbilaan illee ta'u hin dubbifne anu wayyaa'u kiyya arruma obboleeyyan kiyya alaa kulli haal alhamdulillah waa hundaa'u garuu warroottan kommentii gootan hal viidiyoo tana laayikii tuutanii wal biraan geessan kun viidiyoon akka bakka baay'eetti mul'attu taasisaa itti aansee immoo yaanni warri viidiyoo kana hubate rakkoo namni ol bahee as gubbatti dubbatu kana namni hubate yaadachi jala sii qoodee fi du'aayi namnichi jala sii godhu san furmaata akka taate isin hundi nuuni beektan maaliif yoo jettan nama miliyoona gartee harka rabbitti ollaate keessa ha du'aayiin nama tokko rabbiin qeebalu jiraachuu malaa Allah waalam qabeeku rabbi waan rabbiin qeebalu jira nama rabbiin irraa qeebaluutu jira du'aayiin akkasumatti gartee ilmi namaa godhu kun harbi du'aa isaa san taasisuufi jira akkasumatti gaabboleeyyan kiyya du'aayin isin as jalatti godhuu turtan hunda keessaniifuu galataan isin galchuu barbaadu obboleeyyan kiyya waan biraa osoo hin ta'in addunyaa akhiratti rabbiin gartee jannataan isin haa qananiisu akkasumatti immoo warri biyyarraa baatanis ummata Oromoo mara kabahaa kakibbaa kadhihaa kalixaa warra dhabaa ta'es harkataan rabbi haa gammachiisu hagartee dhukkubsatees rabbi nu haa fayyisu akkasumatti immoo hadu'es jannataan rabbi haa qananiisu hajiru umrii nu haa dheereessu xiqqaa guddaa garuu warra walii galu warra wal jaalatu warra gartee waa haqafii irratti lolee milkaa'u rabbi nu haa taasisu isin ammoo warri biyyarraa ba'anii biyya ambaa jiru walumaanuu harkataan gammachuun maatii fi waatii biyya teenyaatti rabbi nu haa dachaasuun isin jechuu barbaade obboleeyyan kiyya rabbi isin haa milkeessu kahanaachi yaada yoo qabaatan aashaa fi ummayinan haa xumuranii isin jechuu barbaade ijoolleetu aaxannaa jira isaanii naxannaasisaa kanaafi gartee gargara isaanii cuqutaa tammoo itti aansee waa'ee Khadiir qabeetiin harkaa qabaa waa'ee Khadiiranuu nama isin akkanatanii waa'ee Khadiiran tenne sugole rumaan kafalanaa irraa kafalaa'u dhaabbadhu mee akkasimi tawaa'ee Khadiir obboleeyyan kiyya ati dhalaadha waan sina qulleen qabdu dhaabbadhu waa'ee nasiin jiru dhaggeeffadhu tawaa'ee Khadiir obboleeyyan kiyya yoo rabbi jedhee maaliif yoo ittan wanni ati ilaaluu qabdu dhaggeeffadhu wanni ati ilaaluu qabdu kennaan kun obboleessa isaati hagam takka naa wajji cinqamu jira naa wajji rakkachuu jira achitti illee ibidda obboleessi isaa isallee keessa buusisan kenna nama warsaatan eenyu achi akkas ta'e anaa jecha. Barni beekaa diddaan qabu laakiin wantoota barreetaa baarreef dabe jaan akka inni na godhe san akka inni si godhe si jalli bishaan si gubbaa qabbana si deemtu san qoonqoo malee si hazzabe san laalaa dila sana ta'e agarte san an Khadiir rumaan kabala waan deessu kan silaa kennaan na bira jiraachuu baate dhaabbatu silaa kennaan na bira jiraachuu baate kennaan akkasina jala deemuu baate ani Khadiir mana hakimaatu hundaqu yookaan Usmaan isa tumuu haaduu malee dhukkubsadhullee maal ta'ullee wanni ganna baasuu hin jiru akkasini. Amma yeroo mana kanarraa gabba'u eenyu mana kan taa'u jira kennaadhaami. Kanneen bardu gaadhan hojii jira takkaan obsi kasii miti obboleessa isaati yoo irraa eegee geggeesse. Maaltu haa dubbii biraa kaa'ami. Nadaran isa kana jechuun jira dhiisiin jechuun jira maaliif waan kana uummanni Oromoo gartee haa murtii laatu gabaabumatti. Gochinni isa godhe san akkasumatti guramee hafe. Hinaaf ni haasawama manguddummaan haasawamee akkanuma dhiisuudhaan dhiigni xiyyaa fi rakkoon isaan irra mudan san waan uummanni Oromoo naa murteessuu qaba. Tanaafuu tanaa itti dhiisaatii tawaa'ee anummaan nagaan galu alhamdulillah gabaabdutti maaliif bultii meeqa kan inni ciiru bara halkan tokko lama torbaan tokko hin taane akkana anummaan nagaan gartee alhamdulillah fayyuu deebi'ee immoo sababuma kennaa rabbi fidee na baasuurraa qabaa hin bahe malee silaanii hin bahu ture tana dura alhamdulillah iji maaliif nama qabneeti harkaa qabna kanaaf anillee nama isa sanillee tumuun fedhu akkuma hidhametti hidhaa sana haa taa'u. Kana anis amma wayyaa'ee boodammoo yoo rabbi jabarumaaf iftaan boodaa'u hawaasa Oromoo duratti
namni warra keeysaa mari'achuu jirrus ni jira kennaa wajjin illee kennaallee akkasumatti nama yaameetiin boo gurbaa kana maal goona jennee dubbannee jirra kanatti deebineeti yoo rabbi waan gartee isaan malu murtii hawaasni laatu wanna goona malee بدل خنا ملي خنا جتشوذات ملي والنيسا مردوها ويسا نيجيسني ويسا sun kun beekamaadha والله haasoo isaatti dhiisiiti ati maa dhaani na jooka anin takkanaati hordoftoota kiyya gaa'ee inshaallahu ta'ala viidiyootti aantu nagaa rabbi waliin nu haa deebisu anillee ijoolleen xiyya kurfaa gamasii gartee daftara nu laali maarree jechuu jirti tanaafuu gabbaleen kiyya du'aa hinaa godhaan asuma keessa wayyaa jira inshaallahu ta'ala khottu baba تكنا تقعد وتطلع فرد بتطلع هي نصر نسقي قتة خرج ولا نمبرسي ساجولين تمنا ساجي قتة أنا دبين كدير دو غرانا وقفتي بدأ قاخن ناجو تاتي مالس الأفون ساكت الرمرويت نفارت سنجات ساكن نجار ساق يقول سنيني يا بونا لا ولا ما نتكلم نسمع قلنا كرك فيديو الرمري تسرهم تودام بفتة إنه ما ترى خفيفة تاسي غرانا وقبل جرتانين كل سر كرك دينا خيان تاني دينا أورام وران تاني إسام كنا أورام ولا ميتا كديجا تكو أكاسان غودي كوتش دينا سامجت سوخني إسا سندا سر راوته تنافع الحمد لله لكن كبا نما لقبا جاني ربي جاني أنا هكذا إذا غودي ما بديس بريتا هرك خيرا ما تمخنا الحمد لله نياتو سبتين جرا لكن والله خرما نياتو سخنا كانت تدينه خم ندم فجرا سلا إسا خنا كانت تلفت ديجي لا تيمو الحمد لله رب العالمين تكليه وتربية الشهيم بدو كبا نما لقبا ربي جاني ربينو يساتشر راباسي نجا ماتي ساقي سديبسه توانين جون كابوغاي تكرا داوتو تفردفتو تخيا دعاء عنك فيديو بلاتي قولي ديبنوتي أكما دعاء انتي سنجنا رابطة غانا اللي نجنا رابطة دارا أرى اللي برو اللي نوچين جتا سنو جنجرا السلام عليكم ورحمة الله